beenamii haga har'a. Yaa Sigalee. dhugaadha. Namoota lama sadi hin caalle. Mallaqa doolaara 1,000 hin caalle. Sigalee mallayi nama asirratti haasen. Ka chigirii ta'e baay'ee beekamtii kiyya malee. Baay'ina namoota Oromoo biratti beekamtii kiyyarraa ka ka'e malee. Wanni kun waan dubbatamuu ga'u dhiisiti jechuun waanuma jandallee ta'uu miti. Doolaara 1,300 herreenee nama wajjinlee teenye jechuun sigalee. Maqaa kee gaariin kun immoo tu gaafa isaan yaachisu sigalee. Dhuftee piipi jetti. Ani immoo das na jedha waan akkasii kana na gaafachuun sigalee. Viidiyoo si erga yoo ati feete jechuun mallaqa miliyoona baay'ee fuudhee kan namaa dhaqee. Dhaabbata garaagaraatti meeshaawwan asii fe'amuuf maaliif kaffaluu jechuun sigalee. Osumaa isaa fi fakkaattonni isaa baay'een maqaa namaa xureessuuf yaalan kana namni hojii ofii ma hojjeta sigalee. Sani jennee xumurree jirra haasofnee jechuun. Xumurree haasofnee jennaan adadaa ta'etu Dhageeffadhu tokkummaa. Tokkummaani miidiyaa tiktook kanarratti gaazexeessaadha. Baay'isameedha mucaa guddataa jirudha gaaffilee adda addaa nama gaafate. So waan si gaafate san yoo dandeesse deebisiif yoo hin dandeenye immoo dhiisuu mirga qabda garuu waliin arrabsina kunidha. Ati erga namaaf quuqamtee waan akkasii goote mee guyyaa tokko viidiyoo waa'ee kaargoo an beeksisa hojjadhu. Viidiyoo waa'ee haroomsa paaspoortii an hojjadhu. Viidiyoo tokko cheekisaa akka inni ishee godhuun qabu obbo Kiyaar. Laal isa laayik no need bro. Isa laayik goote fi isa sheer goote fidiin jedheen sii galee. Ani fidii jennaan hin qabu taaqeyalish beeyta hin qabu waan akkasiisan sii galee. Because. Beekamtiin namoota furrii akkanaa kun kan irratti hirkatu namoota beekamuu maqaa balleessuu fi maqaa xureessuu. Mi'aan dogoggoree ni dogoggoree argita. Miyuutii irraa naa baasu. Kiyaar tokkummaa hin arrabsiinii akkuma isinitti mucaa ol guddataa jirudha. Addaam tanyaa mucaa ol guddataa jirudha. Because yoo dandeesse gaaffii isaa deebisi. Yoo hin dandeenye immoo dirqama hin qabdu. Akkasuma. Addaam tanyaa nagee waan gaafatamte tokko. Deebisuun mirga kee deebisuu dha'uun mirga kee dheengaddaa mana nuti haattuu jedhamnee arrabsamuu turre gaaffii namni tokko nu gaafa warri miidiyaa qofa abbaan fe'e nu gaafachuu dadhabee kan nu arrabsan nam tokkoof hin deebisnu enneeti inni garuu dhufee nu gaafate bikoos mucaan kun nama guddataa jiru jast haasoon isaas namatti tolaa gaaffiin isaatis gaaffii adeemsaa qabu isaaf deebisnee turreef jechuudha. Kanaafuu yoo dandeesse deebisuu yoo dandeenye immoo furaa dhiisi malee arraba waliin arrabsina pliis kiyaar amala hin qabne dhiisi pliis wallaahi bireedaan ta'u. Akka namni na jaalatu jedhe akka namni hin jiraami fuula'u na godhu jedhe maqaa nama tokkoon xureessu siigala sanuu waan hin jirreen siigale. Mallan jedhe calqaba akkuma seenee nanaaf inni walitti haasofne ayi waan akkanaa akkanaatu muudataa bar yeroo nama faan hojjettu waan namni biraa balleessan ati himatamta. Kun immoo tokkummaa miyuutii godhee jira siigalee akkanuma akkana hin sodaatte gaaffii sodaatte gaaffii ummataa sodaatte bar achi booda mallaqa ummataa nyaatu minaaminni kuni sirriidha mallaqa namaa minaamin annaata libda. Kiyaar maaluma rabbi sodaadhe maal taate garuu min oonet na. Kiyaar. Oromoo maal jettii. Kurri. Mee bakka jirtu ati natti mime.
okatte jiraat kiyar shuti eddon jiru nagenya kiyaf minamin jette mal nagenyi kenke nu chala wae mali meme mal beite enyu sibeka si barbaade si leva tell me kiyar man jay geru ati amalakna isafi de geru akkana tarse no no narsu ya labar nambeku ala gefed wanta ko jira kiyar amalakhin ge khadrani geri oromo man jetti hudun dufnetin kamfatanet because one nya ne tokoti yamma nam gafita ko sigafate yo khakati arte malmal je tusri no maki ati amma duftebar hasofne sigale ijolle la matusi himata akana nanjere ugada mallaini bade baye worina be kanim be kan sigale mallaka marayu kafale fite sigale maki ka ijolle la ma dollara kuma fdi basha wanta wehitu hafi mallaki chijechu sunille in kafalam sigale ano soattu te loka duma kima akamitte kararade mama akamitte oji bra mala ka ulita so tanim be fa akamitte alla akamitte in kafalama las in kafalama wa nakanati mallaki cheden okay akasi nanjede ishi jenne tabachu egal ana finni jechu sigale jennan amadu fe gafi ummata kana devisu qabna na kana menamin nanjene mal to kumareef barakana sinjede hage gize kanatit anumata kai narrelle umata kana timfakanella cho ayo lalu amalle ay mallai ummata ka jettu kumbar kamareef sinjede sania no mallaka ummata jena devisi sigale gowwa baka di sia achuman narse achuman hin arabse sigale no bakaris arab ni barbaaj samiti wan gafita ko namta ko si gafite devi sun ati mal ta disa mal ta digaro aras rinjirtu arre machai ma kiye ene mar enna nje machai ni machai no gize takataka masmara bawun bareda beita yero takataka balage sawun barbaachisa mali fakate beita wallahi sirinjitu life rabai fra no maki dabat lal shuf gafi ne nagafata shi debis kyaro yero yi mallaka afisini matani turan nanjennan mallai ni nama maratu kafalame tumurame sigale mallaka ijolle lamati tu hafe mujatti mai rama jadam tu takafi mimmi jadam takafi garu ka jaralle hin kafalama nama mallaka nan rafu de na dage ta sagale ki na harka tursi se wan akana male mallakicha aninya de timiti yani wan anya de miti wan amballe se miti akana jere sigale ani jadeni okay eda akasi kiyaro nan jade okay akasi male akamete namni mallaka namanyata sijemmer me agar attane wegame qolo jinjir maket wan akadati makafi yedage sebeta ndageni du garbi ndageni turre anafsi arra olimbe nu garbi takai ndageni ati si akana namarabsu sazini ndageni wan single day haga wegator basaddeti kan namni tokko kiyaro maki kiyaron mallaka kiyanarra fude wan akana na gode jede namni sitti himat kino ummata namadi bashantu na barajra sibiralle sani wonta ai now age sebeita tu guyato ko kiyar mallaka na manyate wanjur indagenya gara namni wanu marku betama indagenya ani takam natti meti sinjuro ni sindagenye galatom sigale gurban furrin kuni moja chuda ergama furate do feveza sigale baize i want to tikishu akkanatan flow back yungadu sigale asli wajindu fani gafkano ke gurban kunille injira sirade flow good male flow yungudwan sigale anna akasi maki kabra wan nagafatyo kabatati ani takumani akitti sigafati le himbehu akitti ati debisu jurtuf garu sirrimit khanketin arkiwanu man arkirandu badamiti ati akati devisu jusi arsu jetu tindufe dura hasofne fil ibar maki ya muchangu namas namo dura hasofne si arginan ille devise nagafat mucham mal te silamina menjere ya duwe gele dabade mal to kuma refasofne tumurre
انا فات يا سوفني فين اجر رابري يجدين سيغالي اندغو ديديتو ما امال دي بيس اكسو نغافتا نما تو اكسي دي انجدي نغافتا جرا سيغالامتي والله انا ما انيا قد يا دي سياتيتي وبقى مير حيسن سيين على اكسي بقى ستي اتولوي ابشير انا اكسي guys gar airport de majra gafo oromo rakoris jirtu gafo oromo rakoris jirtu gafo man khin yimi demu namasagale ummat khanafte duga malaga nyati yujratis hala tigafa tantujur yo malaga nyatis namarra khafalu qaba sanifu akanati waltit qesu sirimti mali bamme jolle lamentuni onis mucan khawl guddatu da wallahi na mawl guddatu da na majaba da mastakuma ana bai zawin injal gafa sanu gafi namta ko debisu dinne isa debisne guddina isa wan barbanu na majaba da na khalas jabachu kamni hundinu wadan deeti wan isatin dufe fakkate dufe gabasan dufe wa gabasun dufe wan gafu su dan doin gafata garu gafi akamiti gafata mu qabatu lalama masakiti gafata simbe garu kizena fakkatu wara komantiti wari komanti kuni gistakataka wal jach namatol nait nam obistan isingize barreisani ninis komanti lala gafata ninis abba erumma takin mu ana media kana rasi dura bulejra ummata kana sagale ummata oromo tiftein turi atkhale dufte wan jo tida game fa arab sudanta senegale khoni mu sirri damiti khana mafu namo litim busina yachu barbada khalas مالين يو يادمس انما راكه فلو قبسين انجيت انجرا خلاص نمني جرو وان نمني جرواني بليسا وايسني سريسا يچو خنافو ولنتقيسنا ولتقيسو تتقشو الفاتا دمري وان برامتي غلطوما من هنا فودا هيروماف لغنا غوني جرا نمتكو ولتين فوسيسو نمتكو ولتينا طابسو نمتكو والتين فيدو لانتا غيسان إفي غيساني بربادتا قلتو ما خانبو در افتاني غيسان ماكي جارتي نافلا علي جارسا نافلا اينا ننجينا إيسين جران ما ركتش ماكي اكاس قودي دوربا تاكو بربادة دوربا بردو تاكو غافر جيتو فاكينا في دورا ديراتو ستما تامني ريسي لاس أنا خانبو دنما والتين فوسيسو آني قوي كاوان ستما إيسا بودين نمالا ما غافر جيتو lencha to commissioni fura du lencha to commissioni elille as gubajir tu pushun golen ana gogesen wa meqatechu pushun golen ummata bishan qabatelle mena man dufne jujarti barbada gize dufan akumant amma dengede to koni arkitani jirtan diaspora ni meitan aspora dufi jarti isaf jarti shan jaso jarti torbafan barbade media hanadna meq بيشان قبتين دفو منخن اكومت تاينا غوغيس نمني بيشان هايلاندي تكلي قبتين دفو قبمين اما انا فو تسيب بربردو في بيشان امفن نيسا ايزتي بيشان بيتو خيطو ماني بيتي ستي ستي سميچون دفو سجالة تري غابة منخن هايسا دنگلاستي ستي دنگلو يتي اكاسي بار اسن انگلو بار اسن انگلو يو اسن اتي عدي عدي امني مالي هاي اما دنگد نين قافد انا ما نمان قام فده حركان دي مجاونين دقو نما تورب نما تورب اسراتي في ديهن نمان كونيس دفتيني سوداد انميت تونيس دفتيني سوداد تونيس دفتيني سوداد انميت لغا ربي كيزي لش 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 جتن واني هندي لش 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 جت جتش جريني خيسان هندي اكاسي با جريني اتو اكاسي يقباچو مود يوكي نمو جارتي برباد منا هنه دفنا هاني جي مال برباد ديتيو باور باد ديتيو